Ajajetti godhuun barbaachisaadha. Dhufne keessummaa Rabbiiti, harama jirra, biyya salaanni dacha dachaa namaa deebitu san jirra. Mee boonnee Rabbii keenna kadhanna kaa, rafuuf hin dhufne. Namni gariin ammoo tiniin dhufee tiniin labbee kan jedhu, takbiiraan jedhu, subhaanallah hin jedhu. Hedduu wanni nuti dhufne ciisaafi miti. Ciisa maaltu jira? Hirribaa miti. Ji'a takkittii kana hirribaan hin dabarsinu nuti. Rabbiin nu dhaabee ganda kana. Nama torbaan torbaan deebi'u Rabbi nu haa godhu, isinillee Rabbi isin haa deebisu. Akkas isiniin jenna, obboloowwan kiyyaa. Namni nu dubbisuu barbaada na fakkaate. Kamaal, seensisimee, nama baay'ee qabda na fakkaate. Akkana nama 600 jala geennaa. Obboleeyyan keenya qaqqaaliiwwan ilmaan Oromoo idil addunyaarra argitan, Sheekaa Roobee fi Kingi Kamaal Abdallaatu bakka tokko jira. Ganda jaalatamtuuf kabajamtuu Makkata Mukarramaa jirra. Sheekaa Roobee haga dhufan namoonni hedduu iyyaafattanii, wal nu qunnamsiisii, sagantaa nuu mijjeessii warri jettan, Madiinaa turan. Bareeduun amma kaabu. Ee bareenne, bareenne sheek wallahi. Akkasii gandumatu ganda bareeda. Mee namni sheeka dubbisuu barbaadan takka takka. Kamaali hin qabne gad hin dhiisnu. Obboleeyyan keenna waan nuu jettaniif lafaa lafan beeynu. Nama ammootiniin warra dhalataa biyya kanaa Arabaa haa ta'u, afaan Quraanaa beeyna, aga sanimatti dudubbanna. Ijoolleen teenna ijoollee baay'ee jirti, ay jirti, ijoolleen teenna ay jirti. Ijoolleen ammoo teenna Rabbiin qooda baasee fi martuu bakka bakka jira as jiranii. Eegaa ammootiin ay jiraatan. Sheekaa Roobeellee dhufee qaamaan wal argina hedduu namaa insha Allah. Kamaaliin ammootiin wanni nuti jennu lafa nuti. Bakka hedduu Kamaal nu haa geessaniitti nu hima. Namni Hussein dubbadhu. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheriyaat gammadaatii fi sileejji lafa nan agartusi. مبروك مبروك مبروك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يبارك. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Baga gammaddan wallahi. Baga gammaddan, baga Rabbi achi isin dhaabe sheeka, maasha Allah, maasha Allah. Warra waggaa waggaan achi dhaabatu Rabbiin isin haa taasisu. Amin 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 amin. Masha amin amin amin. Baay'ee isinii gammannee jirra, maasha Allah. Warra akkuma keessan niyyaa qabu hunda isaa Rabbiin achi haa dhaabu, isinillee Rabbiin isinirraa haa qeebalu. Sheriyaat. Bakka kiyya. Oye oye, nagaan nagaan. Kaameraa natti cufeesi. La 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 la, mee anumatu hin cufe naan bakkuma ciisaaruu ka'ee wal biratti isin argee gammadeeti. Akkana akkana. Ee sheekriyaatu kiyya du'aayii godhaa bareeda. Maal ummanni anumaa xawaafuu akkuma wallaahi akkuma dormii kanatti bu'ee na jala dhaabatanii, amman xawaafa deema, anuma na ganna dhiisaa jedhee xawaafa jalaa deeme. Akumaan xawaafa deemuuyyuu na qaban. Ani taallula hin hiikkannee arramadhee, amma hiikkadhee osomaan hiikkatin na qaban. Wallahi ijoolleen teenna baay'ee na jirti. Rabbiin jazaa jaraa haa deebi'u. Kanaaf ummata keenya shekriyaa du'aa illee nu godha, du'aa isinii goona insha Allah. Ganda bareeda jirra. Kana. Amaaliif akkasii waliin haasa'inu sanii irratti waliin nuti deema. Sheekaa Roobee, baga Rabbiin achiin si ga'e. Sheeka Maal, baga Rabbi waliin isin ga'e. Jazaakum Allahu khairan. Mee gizee tokko wanna areeffadhaa mee. Akka gaariitti warri. Isin lachuu wanna areeffadhaa. Ajaa'iba warri. Garamaan Sheekamaan illee Sheekaa Roobeellee garamaan akka Rabbi du'aa'ii ta'e nama raawwaatu ooyifii waliin godha. Wallahi keessan caalaa wanni na gammachiiftu hin jiru guyyaa kanarra. Ee wallahi qara walii. Gara mana fuula. Aboon Adilaa dura jenne UK irraa Duraan namni jenne bara wayii har'aayyuu miti, keessaa waliin Ramadaana dura keessa wal quba qaba. Tiyyanaa jedhaa jarana, tiyyanaa jedhaa, maal si jala dhumatti, tiyyanaa jedhaa, aboon Adilaa. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar, maasha Allah. Alhamdulillah, ilmaan tiyya gammada. Jiruu teessan jiruu gammachuu Rabbi isinii haa godhu. Sheekaa Roobee, ammallee Rabbiin isin haa gammachiisu. Sheeka Maalkii, Rabbi isin haa gammachiisu. Rabbi isin haa gammachiisu. Rabbi isinirraa haa qeebalu. Rabbi isinirraa haa qeebalu. Wallahi hin gammadu. Wanni kana caalaa na gammachiisu hin jiru. Wanni na naasisaa jama'aan diinii wal dhabuudha. Jiruu tiyya irratti wanni na gammachiisaa. Wal biratti akkana argamu kana caalaa wani na gammachiisaa jiru. Gammadee daddafee qullaa viidiyoo banee bar qullaa duraaree gufuun argine. Kheyriin isin haa gammadu. Kheyriin isin haa gammadu. Nama asirraa jaalannu keessaa isin tokko. Keessi keenya nu gammade wala isin dhufuu keessanitti wallahi. Wallaahi baga Profaayilii gammadee Kamaal kiyya ammallee jijjiiranii jiru wallahi. Rabbi isin hojjetaattanii nam tokko isin irraa hin beekne hujjaaja akkana ofii qabdanii hujjaaja keessummoomsitanii nu waliin ga'uun kun dildila kheyrii ta'uun kun riqicha kheyrii ta'uun kun wanni kana ga'u hin jiru. Du'aa'ii warra Makka jiru godhuuni hin ta'u. Ani isin hin kadhu naa kadhata. Isin nu kadhata inshaallah. Sheekaa Roobee itti deebiin mabruuk mabruuk walitti isin haa dhaabattu wagga waggaan Rabbi isin haa dhaabu. Dudduurra isin umrii Rabbi keessatti isin haa dheeressu. Abshiraan boo'in nagaa. Gammachuma bu'aa gammachuudhuma du'aa eeguudhaaf inshallah. Ila waan goona sheekiriyaatiin kiyya gammachuudhallee qabna. Ani waan garaa na nyaate du'aa yoo isin gootan. Mablaga guddaa Rabbi isaa haa geessu. Mucaa bakka kana isin dhaabe Rabbiin mablaga guddaa isaa haa geessu. Rabbi duniyaa isaa keessa barakaa haa kaa'u. Wallahi namni duroomeetii miti ka isarra aanu hima jira. Ka isarra rahima keessan ta'ee hima jira. Ka isarra qabeenya qabu hima jira. Iimaanatu isa goosise. Qabeenya haganaa kana baasee Sheekaa Roobee iimaana qabaanii bohaara jennaan an hajjii isaa uf qabe jedhe Rabbi jiruu isaatiif uf isaa haa qabu. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Abbo hajjiin hadhaa tun hajjiin hadhaa isin gootan tun obboleessa keenya san ani isallee beeku. Bismillaahi wabii isaa Rabbi isaa haa godhu. Teessanillee guutuu Rabbi isinii haa godhu. Sheeka Maalii kiyya nama hojjaa maraa waggaa mara ulamaa'ota kaddamu Rabbiin isin haa godhu. Rabbi abbaa qabeenyaa Rabbi isin haa godhu. Rabbiin oliin isin haa deebu hunda keessanuu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Jazakumullahu khairan. Deebiin dhufaamu. Sheekiriyaadii bakka mara ijoolleen jettanii dargaggeessa hedduudha keessa ooltanii baay'eedha. Hedduudha nama dhagayama. Nama diinii nama diin keessa illee turedha. Namni diin garaa nama nyaata. Diinillee akkatti fidanii hin beeytanii. Diinillee itti cabanii fidan. Wallahi tayfiin itti nama nyaatteetu. Tukaan itti nama nyaate. Ariyaa hambaa irra deemanii. Ariyaa hambaa irra deemanii yoo argatan nyaatanii. Akkasitti diiniin kun eegayaa. Dura dursuu isinummaa kanaa Rabbi umrii isin haa kaa'u. Biyya san illee biyya guddootti Rabbi isin haa baatu. Shanee keessa shanee diinatti haa godhu. Namni diyyoo jiraate ardiin bareeddi. Wallahi namni diyyoo jiraate ardiin bareeddi. Nama diiniin ardiin bareeddi. Muktaara naan kennine birrii naan kennine. Muktaara naan kennine birrii 300,000 foyi. Diini islaamummaadha. Islaamummaadha diini. Diinii jaalladha. Sheekaa Roobeetiin kennine diiniidha. Namni akkanaa kana nama baay'eedha qabna. Tujjaara akkanaa nama baay'eedha qabna. Ijoollee teenna harka kanaaf nuti boonnee halkanii guyyaa ijoollee teenna harkatti duniyaan haa galtu jedhe. Duniyaan nama kennaan tola rasuula Rabbiitu jedhe salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi. Duniyaan waa tolte nama gaarii harka jiraachuun jedhe nabiin kenna alayhi salaatu wa salaam. Nama gaarii harka jiraachuun duniyaan waa tolte jedhe. Nama gaarii harka jiraachuun jedhe bar. Nama gaarii jedhe bar nabiin kenna jedhe alayhi salaatu wa salaam. Edaa sheerriyaadii kiyya Makka irraa Madiinaan edaa lafa dheertu. Edaa nabiin kenna lafa dheertuu kana deemanii. Lafa dheertuu kana deemanii nabiin kenna alayhi salaatu wa salaam. Baga Rabbiin ganda kanallee nu bise isinillee haa bisu. Nama maraa Rabbi. Yaa ganaa yoo arafa Makka irraa lukaan deemtan gana argitan dubbii ajaa'ibaa yoo margitan ganaadha bare. Sheerriyaadii kennillee Rabbiin akka du'aa nu godhaa. Ijoolleen teenya warri Jiddaan jirtan warri Makkaan jirtan amaanaa tokko isin dhaamachuuf ta'a. Hedduun obboleeyyan keenyaa ka bira achi hin qabne ka nama hin qabne ka humna hin qabne jaalaluma diiniitiin hajjii dhufanii achi nu jalaa rakkataaran yeroo dheeraa. Namuma uffatuma kana bakka itti miicatu hin qabne nama uffanni fossoo irra bahee akkasuma qabatee deemutu jira. Namni tokkochi hojja womaa godhee hin danda'u. Qabeenya caalaa yaadaaniif ammallee Sheekamaalii wal gayaatii gareen tokko banamee wal guddistanii osoo hawaasa kenna gargaarsa bira dhaabachuudha. Duniyaa caalaa duniyaa miti kan isaan barbaachisu. Karaa itti mul'isuu. Dur waggaa 50 dura haji sheekonni maal jedhan Haji Hassan Rabbi Rahmat isaanii haa godhu abbaan kenna. Hajjii mi akka itti hojjetan nutti himaa jennaan Arabni maxaaran nu eetti bachoo kooboo lamaa isaanii kennine. Salaam alaikum. Hajjii guutuu nu goosisanii nu deebisanii jira. Akka namni keessa baay'ee lafa sanii rakkataa achi dhibamaa achi rakkataa na caalaa sheeka maaltu beekanii hojii bakka sanii baay'ee tokko gaafa umraatu rakkataa turanii nama birrii takkaa kiisii hin qabne ka achitti waan hajjii qofa kafalee kiisii duwwaa dhufee achuma gabbuu jira. Ka tokko irraa umaan beekne ka garii hattuun irraa Addis Ababa fittee kun lama achi bu'u jira. Achitti illee irraa fittee hattuun ammallee hujjaaja fakkaattee faana yaabbatti. Haramatti illee kiisii ka fitte hedduun nu qunnameera tanaan dura. Kanaaf yoo wanni guddaan baaftan riyaala 50 baaftanii uffata irraa dhixxanii karaa itti mudhiftanii wal gargaaraa wal bira dhaabadhaa dhaamsa tana dabarfachuu barbaada. Mee narra sheeka maal isinii haa ibsu waan kana laalchisaniiti. Amma waan isin jettanirra bareeda wallaahi bakka Makkarraa Madiinarraa wayita Makkaan dhufnu bakka itti waa nyaatan wayiitu jira namni wayii birrii sharafatee hin dhufne birrii Itoophiyaatiin deema riyaala hin qabu ufii beela namni ufuma laala malee nama biraan laalu wallaahi akkasitti nama sadii wayii walitti qabne akkasitti waa waliin nyaanne namni keenya bakkallee hin beeku mukkuree garaa nama nyaata. Biyyuma biyya nabii kennaa dhaabanna jedhe. Afaan beekanii afaanumallee hin beeku gariin. Biyya nabii kennaa dhaabanna jedhe amma akkaan deemnee ajjine biyya nabii kennaa dhaabanna jedhee dhufa. Gariin ammoo tikeetima ammoo makiinaa kanaa kan itti deebi'u hin beeku. Namni wayii jaarsa wayii keessaa buusanii tikeetii gatee gara nama nyaata akka kana jedhanii dubbatuun wallaahi nama ulfaata. Uffata takkaa lamaan Du'aa'ii sheekaa roobee irraa fudhattanii warri Makkaaf Jiddaan jirtan lakkoofsa takka takka wal darbaa barreessaa. Akka itti wal geessaniin sheekamaa lama haala isinii mijjeessee wal geettanii yoo rabbi jedhe. Du'aa'ii sheeka irraa fudhattan inshaallah. Jazaakumullahu khairan. Allahu akbar. Allahu akbar. Kun ijoolleen teenya dhufte abboo. Yaamicha keenya takkaa didanii beekan. Allahu akbar. Akkana kunoo abboo. Allahu akbar. Warri Jiddaatii warri Makkaa lakkoofsa tokko tokko. Attam Madiinaan illee isin bira illee rakkata jira baay'een. Akkana. Xaa'if illee. Maasha Allah idaa nama baay'ee achi qabna ustaaz. Ijoolleen hin jirti wallaahi ijoolleen baay'ee jira. Allahu akbar sheeka Shirriyaadin shabaka baasina fakkaate. Obboleeyyan keenya tana durallee Shirriyaadi walii waan akkanaa dubbannee jirra. Namni hundi ni beeka rakkoo hojjaaja kenna. Wallahi reefuma tana odoma sheekaa roobee eegu namni wayii gadaan aga ashaan nu jalaa cufaa jedhanii safara kana lukaan deddeemne safara kanaa dhabne nyaanni asi kennamu kuni hin jiru jechuuf odoo hin taane nama kenna guyyaa 2-3 haarawa itti ta'a. Akkuma tana dura illee waldaa tola ooltummaa koronaa dura qabnu waan hojjaaja keenyaaf barbaachisu kaasatan buna hajama hojjaajni keenya manguddoo jira sheekaa roobeetiif hin jedhu isaan buna dhuganii manguddoota buna dhugdutu jira warri naannaa kana jirtan.